ilmoo isaa yoo ta'e guddisna rakkoon qabu guddisna fuudhee jira intala namaa garaa guutuu yaalib saa geessu kunoo mubaarak musammaa yaadattanii maallaqa walitti guurtanii guddisuu qabdan yeroo meeqa sirraa naga darbitee nan darbin dhaggeeffadhu wanni naga darbituuf hin jirtu hin darbatinaa nan tokko wallaahi hin darbinaa wanna sirra na darbaniif hin jirtu dhaggee mubaarak nuti haadha mana keetiitii fi si jidduu illee waan qabnu hin qabdu sagalee miyyoo waraabde agarte nuu miti nuti akijiba sirran keenya farada sirran keenya sagalee isiin nu waraabde iidit gonnee maxxansine san qofaa miti afaaniin dhuftee himatu jirti ummanni kun hundi nu raga nuti wanni kijiba sirra keenyas hin jirtu haadha mana keetii ni deeffatta deeffadhu hin deeffattu mashruufa isii hanga isiin dhaltutti ammarraa kaaftee hisaabdee fi ija oromoo ija nama 4,400 fi waajiru kana biratti kannuufi kana ta'uu baannaan ammoo maqaa keema isaatiin asirraa maqaa nun balleessit ati nama guddaadha nama namni dhagayeeffatu nama namni hordofu dubbii ta'etti itti dabalee dhaggeeffadhu mubaarak nuti waan takka gartee jibbaa keetallee hin qabnu maaliif buloo godha si caala caalaa buloo maaliif godha jalqaba irratti mubaarak ati wannummaan jalqaba irratti wanni bulooktuuf maaliif micoota guyyaa tokko laatu wajjin ciiftee wajjii gammaddee maa bulookta miseenjera malee kaan miseenjeraan bilooke malee kaan hin bilooknetti miseenjera maa bilookte eessa walgartan finfinnee naannoo boolee mikaa'elitti walgartan ragaa guutuu wajjin sagalee gaafa mana isin qayyata galtan jawara tolfadhu jawara sirriitti yeroo fudhattanii olii gadiin fiiddanu maa gatteessanii situ dabolee barbaade moo isa dabolee si barbaade situ bira dhaqee moo isa si bira dhaqee maa jedhee sagalee ol fuudhi sabboona sagaleen tijanii irti moo jirtumma Mubeniif intalli waliin haasa'an isin maaliif jalaa softan laala calluma jedha jarri waliin haasa'an jara miti kan wal arginu si namti kan himataa maaliif buuti of kabaji mootirra kaa'e nuti dhiiraa dubartiin nu idduu nu haasa'uu hin dandeenyu Dimmi ijoollee argee laatu. Muna ati dubartii garaa godhee onne dhaggeeffadhu. Miti ko sabboona dhaggeeffadhu sabboona rakkina si haimattu waan walitti qaban jarratu watan isin maaliifas ta'eeti kennitan isin. Abbaan waan haadhatu beeka. Daraan iseentu dimmi xiyyaasaa sabboona. Abboon ilmoo dhugdi kun kan koomitiin jedheen amma asaan dhume ilmoo dhugdi kun kan koomiti siis hin beeku ilmoo sin beeku hin jedhe ni gaafannaa qoy warri fiidete warri fudhatee miidiyaan deemaa jiru guddisu ni gaafannaa qoy ni gaafannaa qoy isiitu na beeku moo finfinnee tanatu bira dhaqe kana gaafadhaan jedhe indi dambiti hayyee ni gaafannaa qoy teel godhaa oromoo hundi dura ta'uu qaba qophiin godhaa qoy ni gaafannaa qoy onne salaamu alaikum tokko hin dubbatana hayyee mutirraa kaafadhu onne mutirraa kaafadhu shamarran takka dubbatira takka shamarran onne Ani keessa dubartiin haasa'uu inuma hin dandeessu. dubartiin takka hin dubbattu qoy Ani kitaabee magaalaa argeessaa irraa isaan na yaame waraqata fudhadhu jee magaalaa mee qoyga jalqaba akkamiin wal bartan achirraa eessa si geesse eessarraa boodarroo akkamitti adda jaatan ilmoonoo isaa si bira jiru sitti hafte moo eegni si bira deemu sitti hafte moo boodarroo akkamitti si bilooke takka takkaan bakka irraa si fuula irraa kaaseeti himi haqa kee akkana funyaan qabnee irraa si baafna dirqama jechuudha. Mubarak rabbiin taane himadhu. Dalagachuutti hin jira. Rakka. Feesbuuk irra wal baranne. Achi wal janaajanuu ture waggaa 3 wal janaajanaa jira. Dhaloonni xiyyaara argeedha. Waraqata naa siifita naatu si baasa bakka barbaaddu Dubaay isaa ta'u naannoo ati feeti jechuun Direedawaa deemnaan jee maallaqa birrii 20 naa erge. Direedawaa deemee kootu Finfinnee hin jiraan jee. Finfinneetiin tidhaqee. Haa ta'u. Finfinneetiin tidhaqee achii hoteela nu kireessi. Guyyaa 15 waliin turre. Samboota bakka akka nama takka ilmoo natti haftee jirti amma ji'a 5 simbeeku akkamiin naan ja'a. Ammallee kan inni jaaduu argeessitti asumatti akka ilmoon sitti haftee hoo yeroo jalqaba gartee marsaan laguudhaa sitti hin dhufin ilmoon gidee
ilmoon gisee haftee marsaa laguu hin dhufu itti himtee kallattiidhaan. Jalqaba jechuudha. Itti hime Maal siin jedhe? hogguun hime gudoogna godhe bakka yuunuu waan waliin fayyadamu Nama inni walitti barsiisee hin qaba. anaaf inni akka nama takkaa namaaf isaa wal barate namni wal nu barsiisee hin jiru. Hayyee jalqaba TikTok irratti galtuma isarratti sagaleen biyyooti achi fagoodha. jalqaba Siqii mandoo hawaasni jalqaba yaadatu. gattu. Garaan na gubate. Hayyee Garaan na hayyee gubate abshir miiraa qabe. Jalqaba TikTok irra wal bartaniituma achirraa misanjara wal dubbistanii argina irraati fuudhee Finfinnee si geesse. Dirreedhaan dhaqee maasaabura baafadhuu naatu waraqaa si fixaa bikka barbaadduudhaan si geessaa jechuudhaani dirreedhaa deeme. Okay. Dirreedhaa irraa Finfinnee dhufeeti na yaame kootu jee. Egaa ilmoo sitti haftee booda immoo si bidoo. Biloogna godhe bakka yuunuu harta kaanuu waan takka Hayyee ati kallattiidhaan dhuftee sagalee nuu qabdee akkana obboleeyyan kiyya sagalee hataa jaartii mubaarakni kaana godhatee Nikaa na godhanne nikaa malee ilmoo isaanitti hafte nikaa na Somaaliyaa godhanne. keessaa na fuudhee achi na geessee kaana Nikaa wayitu ni godhanne. godhatee ilmoo natti Caalaa na biraa caalaa deemee shabaa kan keenya dalagu meeti caalaa xiqqoo obsime. jettee nutti hojii immoo Sagalee nutti biyyoon himan. dhageessu obsime caalaa xiqqoo waan biraa dhufee wuyi. Onne ni kaasin godhanne daan. Tiqaalamu Anne kan godhanne dhibsa. tiqaalamu Sin godhadhan ani godhadhan. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Mubaarak musamma. Obboleesso. Hai. Mubaarak ati islaamaa miti. Waa islaamummaa fi islaama ta'uu dhiisuu kootiin isiitti irraa fixattaniittu isiitu dhufee mana bira ana bira dhaqe. Anatu sii bira dhaqe moo isiitu na bira dhufe moo ana sii bira dhaqe. Aboo isiin si bira haadheetu ati bira haadheetu ati dubartii gisee si bira dhufte dirqama. Taabtaab godhu qabda. Ulfeessu qabda. Kuma diidam. Hai. Mee amma carreedha. Isiitu na bira dhufe moo yaa dhaggeeffadhaa maastar ati jirta dubbadha. Isiitu na bira dhufe moo ana bira dhaqe. Siituu yaan. Isiin siitu yaani dawwalee. Siituu yaan. Kuma diidam ergisee yaan. Maallaqa ergitee biyyaan. Ayyee ragaa waan isiin egaa Maallaqa na ergee na yaame. ragaa waan isiin dubbataa turte hunda gadi baasu. Baasi gatte yoo ragaa qabaatte baasi gatte. Yoo mucaan kun na ulfeessi mucaa tokko naa kenni yookiin of ajjeesa naan jettee jiraatte yoo sagalee yoo qabaadhe. Bar mubaarak musammaa yoo akkas siin jettellee adiin kun nama Maali? guddaa siin jechuu dandeessi intala dubaraati dubarri sirraa ni qabamti siin jechuu dandeessi siin hin jenne jechuullee hin dandeessu ookee siin waa jettu dheeyxee hannuu fi ulfeessitee biraa deemuu qabda mubaarak musammaa ati nama guddaadha. Hai. Intalas hin beeku isinillee hin beeku ulfichas hin beeku waa tokkoyyuu hin beeku. Beekuu intalaa barakkatti itti beektu sitti himnaa dubbataa jirta ragaa qabnaa siitu haasawaa jira niin beeka ulfeessi jettee bar sagalee ta'e qabannee bar waraabbataa Erga haasaa dabsuu ta'e erga haasaa dabsitanii isin bira dhaqee moo hin jettanuni isin bira dhaqee moo isatu dhufee jedhaan. Isaatu dirredhaa na fuudhee tikeeta naa muree dirre finfinnee dhageessa jechaa jirti. Hai. Mindi ko. Kuma diidam. Isin maaliif geema koo heddanii geemiin koo galgala geema koo heddanii maaliif gadi baatan. Aboo geema seenurraa dhiisu kan fayyadu. Dhageeffatu waa'ee geema keetii dhiisi mubaarak. Waa'ee geema keetii geemni fi ilmoon namaa ta'u ulfeessan garagara. Geemni ni hafa. Obboleessa miskiinni garaa guutuu na garta. Garaas garti namni hojii Obboleessu anaaf isin wal arguun irraa dhaggeeffadhaa. Erga dhugaa barbaaddanii dhaggeeffadhaa. Anaa mucaan kun wal arguun anaaf isin wal arguun keenya akkasiin jettu nikaa malee tun ta'in nikaa hidhadheeraan. Nikaa hidhadheeraa erga wal argine jee sadii ulfi jee shanii bilchaataa abbaa argee wanta lafitti fudhuuf hin jiru. Bilchaataa Jeshanii. jee shanii ulfi. Bilchaataa. Ulfi jee shan Bilchaataa. bilchaataan natti dhufe. Awwaati kobalti. Akkam. Oromoon si kobalti. Oromoon si kobalti. Awwa. Bilchaataa. Bilchaataa nama yaada.
Sunu ana eenyu ulfeessee biri kuma hidda bakkennaara. Bichaatan. Amee fachuu caalaa shafa. Bichaatan akka beektu Mubaarak. Mee sabboon Bilchaataan natti dhufe malee anoo erga wal argee ji'a sadii kan maali dolfi ji'a shanii. Ni obsa. Naa Mubaarak wajjaasaa. Naa Mubaarak wajjaasaa obsa. Mubaarak. Mubaarak achi na guddisi. Deemii kiyya bortaatee afuritti deemii kiyya balleessuuf deemani. Uummato. Malee ajandaan kuni deemaan booda ta'uu danda'a ture. Geema kootiin booda ta'uu danda'a ergasii ta'uu danda'a ture. Eeganii geema kiyya guyyaa borii balleessuuf. Geema dura dhimma lubbuutii dura. Mubaarak. Geema lubbuutii dura dhaggeeffadhu. Laal achi na guddisi Mubaarak. Mubaarak achi na guddisi. Ayyee. Achi na guddisi. Kophaati achi na guddisi. Oromoo. Kophaati na guddisi kophaati. Obsi. Sabboon hawa caalaa obsi. Caalaa na obsi mee xiqqoo. Oromoo as laala. Caalaa obsu caalaan shafa kan qabuuti. Waan yaalaa haasa'u jira. Qoyaa dubbatu. Laal garaa kana ulfa kana laala. Ulfi miyyoo tanaa laala ji'a meeqa murteessaa isinummaan. Ji'a Ulfiin shan. tala tanaa ji'a meeqa isinummaan murteessaa Oromoo. Ji'a shaniimi. Galatoome. Okay, si dura ji'a shan jirti. Ji'a shan Ati ji'a. si ochi eegatti diramti ji'a saddeeti. Ulfi ji'a saddeetiin dhalatu. Ulfi ji'a saddeetiin Aboo dhalatu. ulfichas isinis ana gad deebise. Isinis ulfichas natu gad deebisee irra deeme bodeessu. Geemaan jiraanne dhageenya moo maal abbaasa maal naaf sararraa mannachi gorees gore. Ulfooftee minaa gabbaañ maal na galchiyaan. Eenyu kadhate. Dayyuusa eegee micciiramaa hundi xaarraa laakki. Mubaarak inni sun du'eera. Inni sun akkasii hiraarsitan. Inni waa'ee soddaa keetii yoo erga ilma qabaadhee soddaa keetii na kabaji. Hiji baachuunaanii irra deemee barbaadde.